إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. معاشر الإخوة والأخوات، أحييكم بتحية أهل الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan Rabbi سبحانه وتعالى galanni haa ga'u. Rabbi nagaa walitti nu deebisee, الحمد لله رب العالمين. Garuu har'a إن شاء الله ifaan dhaamee, connectionni networkii illee gartee WiFiin hin dalagu, data itti neeyne, mobaayilii abbuma tokko qabnaa. Kanaa warri directii nu bilbiltan gaa Rabbi qabna. Yoo warra nu bilbilanis Rabbi qabna, warra gartee nu jeequ akkas. Kanaaf warra garii gartee hirriba dhabaaf irraa dhufne silaa seenuufis hin kaane. Akkas إن شاء الله seena mee dhiyaadha. Tokko mee akkasuma naa obsa. آية استجابة المخلوقات لرسول الله صلى الله عليه وسلم. Ergamaan Rabbii eenyu? Rasuulli صلوات ربي وسلامه عليه nu dhiisii, makluuqni beeyladaan hangam takka gartee sadarkaa kanniteef eenyuuf? Rasuulaaf صلوات ربي وسلامه عليه. Rasuula صلوات ربي وسلامه عليه beeyladaan afaan hin beeyne hangam takka sadarkaa kannitiif. Kanaafi ati gartee kanaafi ati gartee sadarkaa rasuulaa صلوات ربي وسلامه عليه wallaal. Ergamaa Rabbii jechuu صلوات ربي وسلامه عليه. Rasuulli صلوات ربي وسلامه عليه هو أفضل الأنبياء، irra caalaa anbiyaati, irra caalaa anbiyaati rasuulli صلوات ربي وسلامه عليه. هو سيد ولد آدم، irra caalaa gooftaa ilmaan aadamirra ka caalu. أنا سيد ولد آدم لا فخر jee rasuulli صلوات ربي وسلامه عليه. Ani caalaa ilmaan aadamirraayi. Walaakin dhaadannoo fi mije lafee akkasitti gartee foon muratee. ولكن أصبح النبي صلى الله عليه وسلم إرجما ربي خنميو قرتي إتي ولين دادت إتي ولين قوس تون قب إن رسول صلوات ربي السلام عليه. ولكن يا إخواني رسول صلوات ربي السلام عليه إنه جي رسولي أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إنه ليس شيء بين الأرض والسماء إلا وهو يعلم أني رسول الله. سمي في دتي تنجد نمي بيخ ملين تاني يعني أكان إرقما ربيته. وهذه الرواية رواية إمام أحمد وصححه الألباني رحمه الله والطبراني في الكبرى وإمام الدارمي أيضا أديس غنى وديسيجر سلسلة سيئة كيستي ألباني سهية وليجر وانجي إرقما ربي إنه جي ليس شيء بين الأرض والسماء إنه ليس شيء ونتكنتاني بين الأرض والسماء سمي في دتي جدو إلا وهو يعلم بيخ ملين تاني عني رسول الله أني إرقما ربي توجي رسولي صلوات ربي السلام عليه إلا عاس الجن والإنس جلتا جني دي في جلتا إنسي وتاتي ملي. إذا الرسول يجون صلوات ربي السلام عليه قيوأتي مقاسا ويتدويت صلوات الرب قفت وقلتك يا رب قفت خدان قريسي ديبس ربين سبحانه وتعالى. إذن من هو الرسول؟ إرقما قرتي إرامايت قيس بود نبيين انجري لا نبي بعدي نبيين نبود انجرو نبيين رسول بود يا أمتن انجرو صلوات ربي السلام عليه. الكذابون ورقرتك مسيلمة مسيلمة الكذاب خان نبي في انجي ولكن لا يوجد بل وجد في عهد أبي بكر زمن أو أبو بكر الصديق كان نبي في انجي أرقمه. إذن هذا حرام هنجير لا نبي بادي ولو كان بادي نبيا لكان عمر بن الخطاب هذه السيئات نبيين وسوجرات نبودا عمر بن الخطاب تا نبيين وسوجرات نبودا أين تاجي إبراهيم المخيات تاجي ولكن لا نبي بادي نبيين نبودا نجيو. إذا النبيين نمني كلاما قوسادان أبلو نبي خيني أبلو ماري خيني جاني إلى أما قرتين أمنخن إرى دبتو لا يجوز دورك شريعت رسول يجو صلوات ربي السلام عليه قرتي قال لي إسا قرتي قجي مخلوقني جفتي أكيني نبيي تيبيغن مخلوقني جفتي أكيني نبيي تي أكيني رسول ربي تي صلوات ربي السلام عليه بيغن. إذن دوبا يا إخواني وانجي رواية بخاري عبد الله بن مسعود أنه سئل ليلة الجن هل كان قرتي جني رسول إرقما ربي بira دفني ليسوا على أهد النبي فقيل له كيف عرف النبي صلى الله عليه وسلم ذلك؟ Qaala aadanathum bihim ashajaratu. Jinniin dhuftee dhaggeeffachuu Rasuulaa salawaatu rabbi wasalaamu alayhi quraana qara'u. Jinniin dhuftee dhaggeeffatte. Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafaru min aljinn. Rabbiillee waa'ee itti godhee muknilleen itti himte. Bar jinniin akkana dhuftee si dhaggeeffatte. Jinniin akkanatti dhuftee si dhaggeeffattee bar. Eenyu rasuulaan salawaatu rabbi asalaamu alayhi. Jinniin dhuftee si dhaggeeffatte. Eenyu himeef? Mukaa himeef. Mukni himeefi rabbiillee waa'ee itti godhe. Laala mukaan rasuulaa fi masalawaatu rabbi asalaamu alayhi. Idan nabiyyiin rasuulli ergamaan rabbii ka rabbiin subhaana wa ta'ala ergate kana rasuula salawaatu rabbi asalaamu alayhi ka gartee muknilleen dubbatuun waan jee rasuulli salawaatu rabbi asalaamu alayhi riwaayaa muslim irratti min hadiisi jaabir ibnu samurata hadiisa jartee jaabir ibnu samura anna rasuula allah sallam qaala waan jee qaala waan jee ergamaan rabbii inni laa arifu dhaggeeffadhu mee waan ajaa'ibaa arra mu'jizaa rasuulaa dhaga'i gajoollatti inni laa arifu hajaran bimakka ani dhagaa tokkoon beekadha makkatti kaana yusallimu alayya qabla an ubaatha odoon ani hin ergamin duratti dhagaa assalaamu alaykum yaa abal qaasim naan ja'uun beekaa jee odoon ani ergamaa ta'e hin ergamin duratti billah alaykum isma dhaga'i waan ajaa'ibaa inni la aarifu hajaran ani nin beeka dhagaa bimakkata makkatti kaana yusallimu alayya kaana yusallimu alayhi odoo rasuulli hin ergamin ergamaa ta'ee odoon ergamin ergamaa rabbii ka karaa deemu odoo inni nabiyyiin ta'in assalaamu alaykum yaa abal qaasim jaan dhagaatu assalaamu alaykum jaa assalaamu alaykumiin ta arabaati assalaamu alaykumii dhagaanuun beeku assalaamu alaykumii dhagaan beeku ka ummanni keenya garii wallaalaan humaan beeyne assalaamu alaykumiin ta arabaati jedhu hin jennu nuti haadhaa imtihaan kabiir tanaatummaan mokkoromiin nuti assalaamu alaykumiin nu biratti ta maaliiti yoo jette ta muslimaati ta nama muslimaati ta rabbiin subhaanahu wa ta'ala aadamiin uumee wayta aadam uumu yaa aadam jammaa gartee malaayikaa kana dhaqi assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakaatu jiin waaleykum salaam warahmatullahi wabarakaatu si deebisan idan assalaamu alaykumiin walaysa gartee ta arabaatii miti arabni dura gartee ahlan wasahlan marhaban wanni isaan jedhan ta biraati idan assalaamu alaykumii araba dura jirti innii la aarifu hajaran bimakka kaana yusallimu alayya kaana yusallimu alayya assalaamu alaykum naan jedhu qabla an ubaatha odoon ani ergamin duratti wa inni la aarifu al'aan dhagaa san ammallee nin beeka dhagaa san ammallee nin beeka eenyu ka jedhu rasuula salawaatu rabbi wasalaamu alayhi idan rasuulli ka dhagaan dubbatuuni ka mukni dubbatuuni idan warri gartee waan hin taane amantii fi waan biraa wal keessa laaqu khalaxuu amalan saaliyan wa aakhara sayyi'a if eeggadhaa rabbiin dhagaa isinitti hin roobsin rabbiin isinitti hin dallanin وهذا لا شك في ذلك waan oofattu oofadhu immoo rasuulaa fi rasuula salawaatu rabbi wasalaamu alayhi bikkan taane hin naqin ergamaa rabbii bikkan taane hin naqin rasuula salawaatu rabbi wasalaamu alayhi bikkan taaneen isa bikka isaan hin malle hin kaayin nama tokkollee sadarkaa isaan hin malle irra hin kaayin. Namayyuu sadarkaa qaba billaa aleeka. Sadarkaa rasuulaa namni ga'u hin jiru. Ambiyaa cufa caala. Afdalul ambiyaadha. Afdalul ambiyaa. Idan ambiyaan hin jirtu. Idan jaahilli akka fedhetti aayata rabbii hadiisa rasuulaa taphachuu namni haya ja'u hin jiru. Jaahilli humaan beeyne. Jaahilli humaan beeyne diin rabbii taphachuu haya namni ja'u hin jiru. Jaahilli humaan beeyne nama diinirraa humaan beeyneen rasuula jechuun haraami. Laa yajuuz. Laa yajuuz. Idan tanaafuu duuba gaaf tokko rasuulli salawaatu rabbi wasalaamu alayhi anna jibriila alayhi salaam jaa ila nabiyyi sallallahu alayhi wasallam. Jibriil ergamaa rabbiitti dhufee waqaala waan jeen lahu yaa Muhammad jeen uduu tilka shajara deem yaami muka kana yaami deem muka kana gartee yaami jeen eenyu jaan jibriiliitu jaan eenyu rasuulaan salawaatu rabbi wasalaamu alayhi. Jibriil dhufeeti ergamaa rabbiitiin deemmee muka san yaami. Fada'a fajaa'at tukhabbu mukni gartee buqqaatee deemaa dhufte. Rasuula jechuun akkana. Ergamaa rabbii jechuun laal. Ka mukni ajajamuuf. Ka beeyladaan ajajamtuuf. Mee ati muka dubbisi. Dhagaa dubbisi. Laa tastatii hin dandeessu. Laa tastatii hin dandeessu. Idan wanni kun fadhakkir. Fadhakkir fa inna dhikraa tanfa'ul mu'miniin. Walaa kabaratee fi kan baratin illee yaadachiisuun dirqama. Yaadachiisuun dirqama. Kanaafuu mukni deemaa dhufe buqqee jechuudha. Mukni deemaa dhufe buqqee wayita kana waqafat bayna yadayhi ergamaa rabbii dura dhaabbatte. Faqaala lahu yaa Muhammad murhaa jeen ammaas Jibriil deem ajaji. Ajaji jee riwaayaan tun riwaayaa Ibnu Maajaati. Riwaayaa Ibnu Maajaati. Hadiisni sahiha. Albaanii sahiha godhe. Ammaas Jibriil maal jeen deem muka kana ajaji bikka sani deebii jeen. Muka ni ajajee bikka sani deebi'e mukni. Subhaanallah. Laala. Beeyladaa ajaja rasuulaa gootu. Muka ajaja rasuulaa godhu salawaatu rabbi wasalaamu alayhi dhagaa rasuula irra salaammatu. Ka ergamaan rabbii deebi'u ita jeen deebi'u. Kottu ita jeen dhufu. Naafeeti jala deemuu dadhabnee bara. Naafeeti waan rasuulli jedhu godhuu dadhabnee bara. Salaata salaataa nuun jee. Qaama torbatti salaataa nuun jee. Ama torbatti itti ajajaa jee ama torban nu ajajan. Kudhanitti abbootiin irra nu tumte. Ama 20 30 40 tatteenyee wayita salaataa jaan ama mee xaaran qabnu meenuma salaannaa du'aayii godha. Du'aayii godha. وهكذا يقول du'aayii godhaa ni salaannaa. Mee waan ajaa'ibaa gaalaan siimaa dhagaye. Gaala gartee ergamaa rabbii booyee himatee siimaa dhagaye. Riwaayaa gartee Imaamu Ahmad qaala waan jee Jaafar ibnu Abdallah ibnu Jaafar Abdallah ibnu Jaafar waan jee qaala dakhalnaa ma'a annabii sallallahu alaihi wasallam alaa haayitin ergamaa rabbiitii hojii ooyiruu takka seennee jee dallee tokko seenne jee dallee kana keessa gaalli hidhameetta gaalaa jira fi haayitin min haayitil ansaar dallee warra ansaaraa gurbaa warra ansaaraa qaala faydaa bijamalin tazrifu eynaahu gaala kunoo imimmaan dhaw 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 godhu arke rasuula islaamii gaala imimmaan dhaw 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 godhu arke rasuulli salawaatu rabbi wasalaamu alayhi walaw haniin hik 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 jee gaalli kun ergamaa rabbii waytaa arke booyee jechu booyeeti imimmaan dhangalaasee hik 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 jee gaalli akka namaatti faqaala nabi sallallahu alaihi wasallam rabbiin beeksisee Liman haadha aljamalu, aboo gaalli kun keenyuti, dhiiroo gaalli kun keenyuti? Faqaala fataa min al-ansaar, gurbaan dardaraa ansaaraa tokko waan jee, innahu lii yaa rasuulallah, yaa ergamaa rabbii kiyya jeen. Faqaala waan jeen rasuulli, ittaqillaah fi haadhihi ilbahiimati, aboo rabbi sodaadhu jeen rasuula islaami, yaa aboo beeyladaa tanarra rabbi sodaadhu, yaa aboo warra gaangee fi farda akka malee godhu nagarre ka qoonqoo ittiin kannine gartee asirratti baala gaarii gartee jaanii dhukkeerraa kaasanii guyyaa kana cufa ari'aa oolanii garbuu xiqqoo takka duran naqan. Jaahilummaarraa wallaalummaarraa loon kun ooyruu tiyya seene je'ee mancaadhaan gartee loon waraanu. Subhaanallah. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Beeyladaa beeyladaa ta'umaan beeyne waan hin dubbanne albahaa'im maaliif jaaniin, maaliif bahaa'ima maaliif jaan hin dubbattu, maa ooyruu tiyya seente je'ee namni mancaadhaan sayfiidhaan gartee qurxum godha gartee. Way jahlii, way kitaaba rabbii kana, way kitaaba rabbii, way diin rabbii barachuu dhabuun akka isiin nama gootu, way amantii fi beekuu dhabuun akkatti nama goddaatu, way diin kee beekuu dhabuun yaa muummatti waan isiin si godhu jirtu akka tahu jirtu osoo beeyte, billaa aleek halaaka kasaaraa ati irra jirtu osoo if beeyte, wayin beeka jetta malee, wayin beeka jetta malee, akka ati gartee waan takka hin beeyne diin keetirraa kasaaraa guddoo irra akka jirtu qofa beeka. Lennahu namni gartee diin irraa waa beeku nama gartee amantii isaa irraa waa beeku beeyladaa humaan godhu, beeyladaan beeyladaadha, billaa aleek. Fe'achaa oolee akka fedhe godhee gaalli kun booyee rasuulatti himate, salawaatu rabbi wasalaamu alayhi. Gaalli kun booyee ergamaa rabbiitti himate. Ittaqillaa fi haadhihi ilbahaayim jeen, aboo rabbi sodaadhu, beeyladaa tanarra rabbi sodaadhu, innahu yashtakii, si himachu jira jeen rasuulli salawaatu rabbi wasalaamu alayhi. Laala yaa ikhwaani, si himachu jira. Mee nabiyyii kamtu muujizaa rabbiin akkana kenneef rasuulaaf salawaatu rabbi wasalaamu alayhi ka beeyladaan itti himattu, ergamaa rabbiiti jettee itti himattu? Innahu yashtakii annakum tudi'ibuunahu, beeleysanii ba'aadhaan ajjeesanii. Aljamalu arafa, gaalli ni beeke arraan tana namatti himachuu qabu, gaalli arra namatti himachuu qabu beeke, namatti himatu gartee beekee booyee itti himate. Ikhwaani, هذا هو نبي رسول صلوات ربي وسلامه عليه isa kuno rabbiin inna arsalnaaka rahmata lilaalamiin jeen, si ergine rahmata aalama cufaaf. Dura nabiyyii kee beek, salawaatu rabbi wasalaamu alayhi, rasuula salawaatu rabbi wasalaamu alayhi waan inni ta'e beek. Sadarkaa rasuulaatii fi sadarkaa nama biraa tokko hin godhin, billaa alayk, walitti hin dhufuun jarjarin. Yaa nama humaan beeyne, diin keetirraa ammaa baradhu, amma atti dhiisi hin seenin. Waa cufa waan beeytu seeni, waan hin beeyne hin seenin. Waan beeytu seeni, waan hin beeyne hin seenin. Lenna wanni kun gartee waan khaxara, khaxarun aziim, waan rabbii subhaanahu wa ta'ala hawaasa cufa waliin balleessu irraa takka hin taphatinaa. Waan kana laaftutti hin fudhatinaa. Waan biraa dhiisi, waan biraa dhiisi, atuhlikunaa bimaa fa'ala sufhaa'unaa jeen nabiyullah Muusaan, yaa rabbi waan gowwooleen keenya wallaalaan keenya dalageen nu fixxaa? Ikhwaani, yoo waliin akka jiru nu balleeyse yoo rabbiin subhaanahu wa ta'ala laaftutti ilaalin. Atuhlikunaa bimaa fa'ala sufahaa'unaa. Yaa Rabbi waan gowwooleen keenya dalageen nu fixxaa. Abu Bakar Siddiq wa Umar ibn Khattaab Abdallah ibn Abbas gaafa kaan maal jee? Abdallah ibn Abbas waan jee qaala Rasuulullah qaala Allahu qaala Rasuulu ergamaan Rabbii kana jee Rasuulul Islaam bika kana akkana jee ergamaan Rabbii kana jee jee himaaf Abu Bakar Siddiq eenyu Umar waniin Abdallah ibn Abbas radiyallahu anhu ummanni maal jedhaniin hay Abu Bakar akkana jee bar Umar akkana jee bar maarreen akkana jee bar jedhaniin sayaa jarana jeen aquulu lakum qaala Allahu qaala rasuuluhu ani Rabbiin akkana jee rasuulli akkana jeen isinin jaa sigalee Rabbiin akkana jee rasuulli islaami akkana jee jee isinitti himaa ataquuluuna qaala Abubakar wa Umar Abubakar akkana jee Umar akkana jee naan jettanii yuushiku jeen dhagaa Rabbiin isinin roobsuuf dhiyaataa jeen eenyuuni kana jaa afdalul quruun zamana irra caalaa irra caalaa ummata jajjabaan jechu jiru naafi ati hoo gusaa ummata waan takka keessa hin jirre ummata waan takka keessa hin jirre zamanni kun zamana gartee halaakamaa zamana sharriidhaa zamana namni gartee diin irraa dantaa hin qabne zamana namni amantii isaa irraa humaan beeyne irra guddaan jaahilaa ummatu muhammadin yeroo ammaan tanaatti irra guddaan wallaalaa walaqad saddaqa ibliisa zannahu ibliis seehaa isaa dhugoonfate ibliis seehaa isaa dhugoonfate keessa jirra bar zamana seehaa isaa dhugoonfate irra guddaan amantii baaxila gartee illuminaati qabi kubbaa gabbaru qabi waan adda addaa gabbaru qabi nama gabbaru qabi jala jiru zamana san keessa jiru zamana gartee waan namni tokko jee akka waahii fudhatu namni waahii kitaaba rabbi fulaan qaala haakadaa fulaan qaala haakadaa وهذا ليس من كتاب الله ولا من حديث النبي صلى الله عليه وسلم قرآن خيس وان جره وان حديث خيس جره dhagaa rabbi isinitti roobsin akka Abdallah ibn Abbaas jee yoo sheekoo ni dhiyaata dhagaa isinin roobsu rabbiin idan ergamaan rabbii salawaatu rabbi assalaamu alayhi hadiisa ajaa'ibaa siima kaana ahlu beyti min al ansaar warra gartee ansaaraa tokko jira lahum jamalun gaala qaban وإن الجمل istas'aba alayhim gaalli kun gartee isaan rakke amrii isaanii godhuu dide akkana nyaachuuti fiiga gaalli gaalli isaanii warra ansaaraa kana gaalli nyaachuuf itti fiiga jala dhiyaachuu dadhaban gaalli isaan rakkisee waan rakkiseef allahu alam laal hadiisuma kana laaleti waan ajaa'ibaati ergamaan rabbii dhufe duuba ergamaan rabbii isaan bira ol seene ol seennaan gaalumatti achi deeme rasuula islaami rabbumaa achi oofa gaalatti achi deemnaan alla yaa rasuulallah jedhaniin saree ta'e akka sareen nama nyaata gaalli kuni si nyaataa eeggadhu jedhaniin gaalli wayta rasuula arke kana kana jeedumatti deemee wayta bira ga'e laysa alayya minhu ba'as jeen taa'ii si nyaata jennaan a'aa humaa nan godhu dhiisaa jeen humaa nan godhu dhiisaa jeen laala yaa ikhwaani humaa nan godhu dhiisaa gaalli deemaatuma dhufee sujuude sujuude eenyuuf rasuulaaf salawaatu rabbi asalaamu alayhi ergamaa rabbiiti jechuun ka gaalli sujuuduuf wayta kana duuba gurbaan ansaaraa tokko waan jeen yaa rasuulallah gaalli kun nu nyaachuu ture ka gaalli kun sii sujuude yaaboo nu haqatti qabaa bar jeen sii sujuudutti sii sujuudutti nuutu haqatti qabaa jennaani laa yuslihu jee libasharin abadan haya hin ta'u jeen ilmi namaatiif sujuuduun hin jirtu. An yasjuda li basharin, ilmi namaa ilma namaati sujuuduun haraami, dhorka jeen. Walaw salaha, osoo gartee namni tokko namaa sujuuduun osoo jiraatte, la amartu almar'ata, intalaan ajaja, jaartiin ajaja, an tasjuda li zawjihaa, jaartiin jaarsa akka sujuudduun godha. Allahu akbar! Laalaa ikhwaani, mee gallallaali, dubbee gaxxinxili. Wani Rabbiin sammuu sii kenneef akkatti yaadduuf, sammuu ta'e maaliin yaaddaati? Sammuu ta'e tana maaliin yaaddaa? Gaalli wayta rasuulaaf sujuudu, beeyladaan wayta ergamaa Rabbiitii sujuuddu, egaa ati ka amrii rasuulaa didde, ka waan rasuulli siin jedhu didde, ka waan ergamaan Rabbii salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi siin jedhu hin goone, maadaa yakuunu haalunaa ana wa anta? Naafi ati kamtuu nuu malame? Namni tokko namaa sujuuduun hin jiru. Wayta gaalli sujuudeef namni namaa sujuuduun hin jiru. Silaa namni namaa sujuuduun jiraatee, la amartu almar'ata an tasjuda lizawjiha, la amartu almar'a an tasjuda lizawjiha. Silaa ajaje dubartiin, jaartiin akka jaarsaa sujuuddu. Maaliif? Maaliif jaartiin jaarsaa akka sujuudduun ajaja? Waay, maaliif beeyta? Maaliif himee? Maaliif rasuulli salawaatu rabbi wasalaamu alayhi jaartiin akka jaarsaa sujuudduun ajaja? Maaliif jaa? Wanni jeef maali? Maal si fakkaatame? Egaa usteetuma sujuuduudha. Silaa jaartiin namni tokko namaa sujuuduun jiraatte, amma hanga namni kun gartee namaa sujuuduu malee wanni takka naf makluuqni makluuqaa sujuuduu malee, juhalaa unnaas namaa sujuuduu malee wanni takka hafte hin jirtu. Idan waan jee, la amartu almar'ata an tasjuda lizawjiha, silaa jaartiin ajaja akka jaarsaa sujuuddu. Maaliif? Min cidami haqqihaa, min cidami haqqihi alayha, haqni jaarsi jaartii irraa qabu guddaa waan ta'eef. Idan dubartiin gartee haqa jaarsaa eeguu irratti hedduu laaffisu jiran, hedduu laaffisu jiran. Jaarsi haqa jaartii eeguu irratti hedduu laaffisu jira. Idan miizaanni gamaa gamanarraa walitti taphachu, walitti taphachu, akka malee wal godhu, wal halaaku. Billahi alaykum, miizaana eeggachuu hin danda'u namni kun yoo diin hin baratin. Osoo miizaana hin eeggannee waan fedhe arraata isaa kanaan ja'a. Baalaansii eeguu hin danda'u. Kitaabni Rabbii baalaansii si eegaa bara. Makiinaan gamaa gamana kaarakiinoo yookaan waan takka cabsitee moggaa irra deemti. Harreen ba'aa gam tokkotti kamalee yoo taate gam tokko irra deemti. Ati duuba ka kitaaba Rabbii hin beeyne, ka hadiisa rasuulaa hin beeyne, makiinaa gartee gom tokko deemtu san taatee jirta. Dubbii gamaa gamanaa laaluu hin beeytu. Waan afaan keetira dhufe ganneeyta. Arrabni kee adaba hin qabu. Afaan kee naamusa hin qabu. Afaan kee hoggaana hin qabu. Quraanni si hoggana silaa. Cancalli kee quraana. Cancalli kee hadiisa. Naamusni kee quraana. Naamusni kee hadiisa. Waan yaaftu hin beeytu. Waan dubbattu hin beeytu. Tatakallamu mataa shaa. Yatakallamu mataa shaa ina shaa. Wata fedhe dubbataa, wata fedhe dhiisaa, waan fedhe gannaqaa. Yaa akhi, وهذا دين الله، وهذا دين الله. دين ربي تنتبدي وان فيت لا قدو تيدي، ولكن واي دين ربي لالچسه وان تكدبچو ننديس. وان دين ربي لالچسه وان تكدبچو ننديس، لا تستطيع. Akka isaan as bahanii dubbatanii dubbanna nutilleen. Diin Rabbiitti gartee waan hin taane dubbachuun jaahila afaansaa qab godhuun dirqama. Jaahila umaan beeyne. لأنه هذا التلاعب، التلاعب كتاب ربي تبجو، دين ربي تبجو. ما بال قوم جي رسولي صلوات ربي وسلامه عليه ويتوان تكارك قل بيه خطبة راقود رسول الإسلامي. هذا من سنته. أمة قرتي أسبه قاف بريرا قرتي عائشان بريرا بلسومست وان جانين وري قرتي بريرا أركاقب سيدوني قرتي بريرا دا وان جانين حاسبي لسومسني مو نوف دليدا جانين شرط إنا كسين جرتو شريعة إسلاما خيس حاسبي لسومسني نوف دليد لا لا ويتغنى عائشة أنا كذبتين كان عن جان جنان إرجما ربي تمت يا رسول الله كان كان جان جنان أتوسي بلي سومسي ناب بيخاف يجين بلي سومسي مسكين دتي مالك بافتي بلي سومستي بيت ويتبريرا بلي سومستي خطب مرة والبيه إرجما ربي ما بال قوم جين مالي مني وري أكنجو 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 مكان موندوي مكان دون مكان ما دور عنو تهاجات تنكم مكان با فري دور حاجات تنكم شريعة شريعة مت. ولكن وان نمني جي دبچون دركم وان شريعة إسلاما فالليس دبچون انتات شريعة دلقاتي سنيم علمي تنقبدن بكم ستنقبدن وان بكم ستنقبدن اوفا دي ربي را دبچون دن ديسن وان فيت اللاقچون انتو اكس اكس تدخل قرتي شريعة إسلاما خيزة سينون حرام عليكم إن دن ديسن بكم سلتين قبدن إذن وان فيتن كومنتي رت وان فيتن جتشو وان سمو خيزة سندف أفاني يازو لا يجوز لا يجوز. إذن تنافو إرجما ربي يجون صلوات ربي السلام عليه رسول يجون خسدركاني ساتوبي نصاران بكتي هلا خمتي نبي الله عيسى عليه على نبينا الصلاة والسلام صدركا ربي نيسا خير را الفورانيتي الفوراني صدركا ربوبيوما ربما جيسن. اسمع نبي الله عيسى يجون عليه على نبينا الصلاة والسلام مريني سده مريني دل مريم ويسده يسده يسه يهودان مال جتين ابن الزنا يتين ربي جنة يهودان المزيناتي جنين نصاران دفتيتي المربيتي ربي وان جي قرانا قالت أبو جرنا عني جارتين قبو هندلو هندلو تمو لم يلد ولم يولد الرد بس ربي ندي دوكي راخاس وانسان مل الرخاين رب سبحانه وتعالى المربيتي ويتجان هذا خطر عظيم. انت لا دبرادك تديرم بين بردي قالات نيسيد دليو جان مچا خنيسيد ديو جان مقبليس مكان ما بليسو تغرتي من مورتي دابن من مورتي دابن. اذن نصاران فوتين نبي الله عيسى اني عبد الله ودو اني جو اتي ربي اتي المربيت صدركار راول فودن قران نكون الرغودا وان كان را دبت ربي سبحانه وتعالى شتمني ابن ادم وكذبني جي علمي ادم نعرف سله نخجب سي سله عربني ني نعرف سي ربي علمك ابنانجي عربكم عرب ربي علمك ابنانجي نما توكو صدركا إساتي اولي تولكازون حرام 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 لا يجوز. شريعة إسلام خيزت ناهيك وان برا حرام عليكم وان جتن قرتي سموتا يسني تيادا وان تكجا حركة قرتي أدبا قمني حركة سلا هقانا ونين قمني بيكم سان قرتي سمو ولبتيران قمني خكتاب ربي مبيني خدي حديث رسول مبين خوان فري ختم حركة خيغانا كران إراغافة تبيتات. وتكلمنا أيديهم وأرجلهم وتشهد عليهم أرجلهم. harki kee ragaa bahu ta'a. Guyyaa kanaa waan akkanaa katabe, guyyaa kanaa waan akkanaa katabe. Taayippii ati gootu irraan gaafatam, karraan gaafatamne seetaa. Irraa gaafatamuu ta'e isaa bara. Irraa si gaafachuu ta'a bar Rabbiin. Irraa si gaafachuu ta'a. Tanaafuu walitti hin laaqinaa. Amantii Islaamaatii fi waan biraa walitti hin laaqinaa. Billaa aleekum. Irraa gad dhaabbadhaa amantii irraa. Amantiin Islaamaa qoosaan taatu. Shari'aan Islaamaa qoosaan taatu. Tuni qoosaa. Kuni laabudda haadaa yu'addab. Yu'addab. Idan yoo ammaan tanan dubbatamne asbaha gartee qishnaa ta'ee hafaa jechuudha shari'aan Islaamaa. Tanaafuu laabudda gartee falyahdar. Tanaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'ala maal jee hedduu Quraana keessa wayita dubbatu, falyahdari alladhiina yukhaalifuuna an amrihi, aboo warri amrii rasuulaa khilaaftan eeggadhaa, eeggadhaa, maal an tusiibahum fitna, fitnaan isaan tuquu, fitnaan isaan tuquu. Ajaa'ibaa bara, ummata tokko wanni balleessaa sababaa nam tokkootiin ummanni cufti bada. Sababaa nam tokkootiin namni cufti bada. Atuhlikunaa bimaa fa'ala sufahaa'u jeen Nabiyullaahi Muusaan harka Rabbitti ol qabee wayta ummanni manguddoon torbaatamman warra banii Israa'el gaara Xuuri Siinaa dhaqanii achitti Rabbiin shim godhe. Oo Rabbii kee mee dhaabii nu garsiisi jedhaniin. Muusaa, mee kami Rabbiin kee dhaabii nu garsiisi. Shuuf laal. Jaahilli nama kuchiisa. Jaahilli nama dabarsa. Nama jaahilaa jecha dubbattanii kaja ufaan hin dhabamu. Na'am, dirqama dubbachuun. Dubbachuun dirqama. Jaahilli kun vaayirasa nama biraatii kanna. Kaan kaanit dabarsa. Kaan kaanit dabarsa. Wanni tun wal dhalaa deemti. Wal dhalaa deemte koonni kun dogongora ta'e yoo itti hin himne rakko. Rakko. Idan namni waan ja'utti yaaduu qaba. Waan ja'utti yaaduu qaba. Kanaaf waan dubbatu namni yoo hin beekne amantii gartee laaquun hin taatu. Kun amantii laaqu. Amantii laaqu. Idan tanaafuu atuhlikunaa bimaa fa'ala sufahaa'una maal jee, man ra'aa minkum munkaran jee rasuula islaami, an waan isinii dhaamu jee ergamaan Rabbi, man ra'aa minkum munkaran, namni munkara badii arke, falyughayyir biyadii, harka isaatiin haa jijjiiru. Dhaabi waan akkanaa jee hidhuu danda'u haa hidhu, tumuu danda'u haa tumu, gattaa'i jeeni sigalee haa ja'uni. Waman lam yastatii, yoo harkaan hin dandeenye, fabilisaanii, arraba isaatiin haa dubbatu. Gandana ni baddan, waan akkanaa dhiisaa jee haa dubbatu. Shari'aa karaa nuu godhan itti dubbachuu, badii agarre irratti dubbachuu, shari'aa diin Rabbiiti. Mee ummanni gartee dubbate jennee ofirraa dhiifne, wanni san deemu jirti, deemu jirti. Agarree mee itti dhiisaa jenne, wanni gizee ilaallu vaayirasni babal'achuu jira, babal'achuu jira. Idan wanni kun baaxilu laa asla lahu, baaxila. Anzilu naasa manaazilahum, nama kana sadarkaa isaarra kaaya namayyuu. Yaa ummata al-islaam, sadarkaa namaarra kaaya. Inzaalu naasi manaazilahum, namayyuu bikka isaan maltu kaaya. Namarraa hin dubbatinaa, maqaa namaa hin dhawinaa, utroku. Idan tanaafuu waan jiru dubbadhu. Nama dogongora keessa seene itti himi, dogongorte jiin. Isaanuu as ba'anii dubbatan moo kam isaanuu as ba'anii dubbatan? Idan nama gartee waan akkanaa jedhu khata, dogongora guddaa. Maal tokkichaa kanarraa dubbatte yoo ja'an, dirqama vaayirasni kun gartee ni babal'ata, ni babal'ata, ni babal'ata. Vaayirasa babal'atu kana hin feenu. Hawaasa jidduu rakkoon akka uumamtu hin feenu. Idan tanaafuu dhiisaa waan akkanaa. Warri waan akkanaa gootan Rabbi sodaadhaa. Dhagaa Rabbi isinitti hin roobsin. Khaaliquma keessan sodaadhaa. Tanaaf falyahdari alladhiina yukhaalifuuna, falyahdari alladhiina yukhaalifuuna, warri gartee haa eeggatu warri gartee khilaafu, an amrihi. Amrii rasuulaa warri khilaaftan eeggadha. An tusiibahum fitnaa jee Rabbiin. Maa huwa alfitnaa jennaani ashirki jee. Fitnaa hamtuu isin jiddu balaa buusuu Rabbiin sodaadha. Sodaadha. Waan hin taane, waan qallaalii takkaan namni halaakama. Waan namni gartee waan guddootti hin fudhanne. This is not big deal siin jaa bari yoo fedhees. Maal kanarraa dubbattan, kun maal qabaa? Akkas siin jaa jaahilli. Yaa akhi, akka keetii kana ka gartee dhagaa afaanitti darban. Dhagaa afaanitti darbanii cal godhan maaliin kalaama lamaan. Waan akkanaarraa dubbachuu hin dandeessu. Waan akkanaarraa jechuu hin dandeessu. Wanni san maali silaa wanni beeyta? Anta jaahil, taa'i, usi taa'i baradhu. Jaahila umaan beeytu, taa'i baradhu. Gaafa waa baratte as koottuu bayi dubbadhu. Idan teetiifuu umaan beeytu. Sigalee umaan beeytu. Idan duuba tanaafuu aw yusiibahum adaabun aliim. Amma adaabni ilaalee isaan isaan tuquu. Tanaafuu Rabbi sodaadhaa, amantii teessan hordofaa, diin keessan baradhaa. Rasuula salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala maal jee ergamaan Rabbi? Aboo, ani bikkaa naan hin malle nan kaayinaa jeen. Akka Yahudaan Nasaaraa bikka isaan hin malle kaayanii sadarkaa rububiyyummaa geessan. Tanaaf qabrii tiyya gartee akka gartee sanama gabbaramuu hin fedhuu jee Rasuula Islaami. Qabrii tiyya gartee akka sanamaa takka gabbaramtu hin fedhu. Ani bikka gartee Rabbiin na kaaya qofa na kaaya. Ani gabricha Rabbiiti, ergamaa Rabbiiti. Haadha huwa, tanaa achi waan biraa naan hin jeyina. Tanaa achi waan biraa naan hin jeyina. A'a, achuma lafa na kaayaa jee Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi. Wayita gartee arabni ol fufuudhee kun akkana maarree keenya nu keessaa ta'e sigalee pa arabarraa, Qureeshirraa, maarreerraa, a'a, suuta abbaa, qabbanaawaa qabbanaawaa jee Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi. A'a, jerjertan jerjertan, qabbanaawaa jeen ergamaan Rabbii salawaatu Rabbi islaamu. Nabiyyuun kammoo Rabbiin isa ol fuudhe, ka Rabbiin nabiyyii isa godhe, ka irra caalaa ambiyaa godhe, wayita ummanni gartee isaa kakaasanii gartee emotional godhuudhaaf sigalee fedhan ilillii ol darbanii, fedhan maal ol darbanii, pa ati moo eenyu si gaha? Tokkicha maarreen deeyse, tokkicha maarreen goote, tokkicha miciqqishoon goote. Yaa subhaanallah, dalagaa jaahilaati tun. Tuni dalagaa jaahilaati, dalagaa jaahilaati. Afaan keessa dhagaatti hare Rasuula Islaami. Dhaabaa jeen, dubbii dhaabaa, dubbiin akkanaa halaaka. Idan tana tanu balleessu jirtu. Namni emotional ta'ee nama kana gartee sadarkaa isaan hin malle geessuun shari'aa Islaamaa keessatti mamnuu'a, dhoorka, haraam. Haraam aleikum, haraam isin irratti. Suuta deemaa, suuta deemaa. Jerjertan, fardi isin ooftan kun gartee jerjera guddaa. Suutuma deemaa. Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi akkasitti arabaan suuta deemaa, ta'aa gad suuta. Bikkuma Rabbi na kaaye na kaayaan, bikkuma Rabbiin na kaaye na kaaya. Ani gabricha Rabbiiti, ergamaa Rabbiiti. Wayta gartee Rasuul Islaamiif gaqqabuurraa gurbaan gartee dhaddacho baadiyyaa dhufee yaa khayrul bariyyaa jeen Rasuulaan salawaatu Rabbi islaamu alayhi, yaa caalaa uumaa Rabbiin uumeerraa jeen. Zaaka Ibraahiimu jeen, san Nabiyullaa Ibraahimi anaa miti, san Nabiyullaa Ibraahimi anaa miti jeen. If gaqqabuufi irra caalaa ambiyaati Rasuula Islaami, shakkii malee Nabiyullaa Ibraahimi inni caala. Itti aanee Nabiyullaa Ibraahim afdalul ambiyaadha Rasuula Islaami, walaakin if gaqqaba. Laa tufaddiluuni alaa Yuunus ibnu Mattaa jee. Yuunus ibnu Mattaarra nan caalchisinaa. Yuunus ibnu Mattaa ni beeytan. Nabiyullaa Yuunus ka daawaa godhee ummata yaamee yaamee ummanni dinnaan aaree ka'ee gartee doonii horee, dooniin tirfii taatee nama tokko gad darbaa jaan. Wayita kana ixaa baafnu jaan. Ixaa gizee baasan Nabiyullaa Yuunus irra bee. Aboo, kiyyaan kun haasawni isaatis ni mi'aawaa. Nabiyullaa Yuunus baananii beek. Warri dooniidhaa jechuun jaahilaa mi'umaan beekan. Aboo, kiyyaa kana nu dhiisa. Kana nurraan tuqinaati, mee lamada gartee ixaa baasaa jaan. Afaan isaatis ni mi'aawaa. Karaa kanallee itti gabaabfannaa. Nama ajaa'ibaati, itti dhiisa. Dabraa bira jaaniin. Lamada baasan, isarra baate. Aboo, mee dhiisaa jaan. Sadaffaa baasan, isarra baate. Rabbiin kan waan godhu beekaami. Waan dalaguu deemu beekaami Rabbiin. Abadan qadaa waan Rabbiin azali dabarse ciig jettuu cirig jettuu dabarsuu dandeessu, bira kutuu hin dandeessu. Waan Rabbiin ni taata jee, harka warra abaluu taata jee, biras hin dabarsu Rabbiin, jaalattuu jibbituus. Kun olaal isa kaasee akkaa deemee bar silaa deemuu baatee mana taa'ee wayi kana miilli caccaba ta warri keenya jedhu higa. Kun olaal isii kaafteeti kaatee odoo makiinaa kanaan makiinaa tanaan hin deemin jennuuni makiinaa kaafattee magaalaa dheeyte kaa kunoo caccabtee dhufte. Kun olaal silaa teessee mee maal qabdi? Ayyo, silaa teessee sila silaa ta'e tana ofirraa dhiisi. Dabarte, wanni dabarte. Arra silaati intala tee tana hiitee manatti keeysees haada kuttee dheeyxee caccabdi. Yoo ati chitti hiitees achuma caccabdi, gartee balaa biraa Rabbi wanni godhe. Kanaafuu dubbii Rabbi ittiin seenina. Ittiin seenina. Idan duuba Nabiyullah Yunus ibn Matta fuudheer gartee qurxum darbanii wajji isaan darban, qurxummiin afaan banattee liqimsite. Nillee hin caccabsine. Ilkee qurxummii san keessa akkasuma gakkute. Haadha mu'jizaa laalaa yaa ikhwaanii. Ilkee qurxummii, qurxummii gurguddoo gartee akkasuma sharaw jeeseen. Garaa qurxummii seenee waan takka malee odoon waan takka hin ciniinin liqimsite. Garaa qurxummii keessaa "Laa ilaaha illaa anta subhaanaka innii kuntu min azzaalimiin" jedhe. Man nabiyullah? Eenyu? Nabiyullah Yunus ibnu Mattaa. Ergamaan Rabbii maal jedhe? "Laa tufaddiluuni alaa Yunus ibnu Mattaa." Yunus ibnu Mattaarra nan caalchisinaa. Yunus ibnu Mattaarra nan caalchisinaa. Namni tokko wayita waan akkasii jaaniin dubbachuu qaba, dhiisuu dhaabaa waan akkanaa. Idan yaa ikhwaanii, Nabiyullah Yunus maal jee Rabbiin? "Walawlaa kaana min almusabbihiina lalabisa fi baxnihi ilaa yawmi yub'asuun." Silaa gartee nama dura harka nu biraa qabaa qabu silaa ta'uu baate, harka nu biraa qaba, harka nu biraa qaba gartee qurxummiidhaan tufi jee Rabbiin. Tufi gootee tuftee baala gubbaarra wanni godhee fayyisee. Kayideem ammaas kayideem daawaa godhe, deem daawaa godhe. Idan silaa harka duraan nu biraa qabaachuu baatee jee Rabbiin. Maal ilaala dubbiin? Ta'arraf ila Allahi fi raqaa yaarifuka fi shidda. Ati gaafa gartee balloo qabdu Rabbi biratti beekami. Namni gartee "Laa ilaaha illaa anta subhaanaka inni kuntu min azzaalimiin" yeroo rakkoo jee, Rabbiin isa furaa. Quba qabaadhu, qabadhu dubbii tana qajeellotti. Hadiisa sahihaati. Namni gartee waan jee Rasuulli, "Laa ilaaha illaa anta subhaanaka inni kuntu min azzaalimiin" nama jee, cinqii fedhe keessa hoo jiraate Rabbiin isa fura. Hadiisa sahihaati. Furadhu taayin taakka jii. Rabbiin subhaana wa ta'ala waan jee, Nabiyullah Yunus osoo gartee duraan harka nu biraa qabaachuu baate garaa qurxummii keessaan bahu hanga gaafa qiyaamaatti. Ergamaan Rabbii maal jee? Rasuulli salawaatu Rabbi asalaamu alayhi, "Ta'arraf ila Allahi fi rakhaa ya'rifuka fi shiddaa." Yaa ikhwaanii, yeroo balloo qabnu, yeroo fayyaa qabnu salaataa salaan, yeroo qabeenya qabnu miskiinaa sadaqaa haa kennannu, miskiina haa gargaaru, lammii cinaa haa dhaabbannu, nama kee cinaa haa dhaabbannu. Wayita waa qabdu, gaafa rakkattee sira qaba Rabbiin. Ta'arraf ila Allahi fi rakhaa ya'rifuka fi shiddaan akkas. Wayita balloo qabdu Rabbi bira beekami. Top. Wayita ati rakkatte Rabbiin sira qaba. Mee nama tokko laali, ati makluuqaa nama gartee akkaan ati gargaartu, masruufa baaftee fi kiraarraa kafaltee, ilmaan isaa dandeessee, isaanis "Abshir, naasii jira, yeroo feete koottu fudhadhu" jetteen. Miliyeenara immoo inni yeroo ati feetu cufa si gargaara, sii rakkate. Gaafa kaan isa miskiina godhee ati miliyeenara si godha. Aboo, ni irraanfattaa galata nama kanaa? Ah, ja'a dhufee, "Aboo, horiin kiyya cinaan tokko keeti, kottu waan feete fudhadhu" jaan. Jettaan moon jettuun? Bar gaafaan an rakkadhe naafi ilmaan kiyya kiraanurraa kafaltee, "Kottu waan feete fudhadhu" naan jette, an teetiin irraanfadhaa? "Kottu waan feete fudhu" ma jettaan atilleen? Yoo tana wallaalte gaa siif beeka. "Waman lam yashkuri naasa lam yashkuri illaa" jee Rasuulul Islaam hadiis sayyaatiin. Namni galata namaan beeyne galata gartee Rabbiin beeku. Nama galata namaa beekuutu, nama namaan jazaakallaa ja'uutu galata nama Rabbii beeka. Galata namaa yoo beeyte galata Rabbii ni beeyta. Galata namaatu hin beeytu, eessaa galata Rabbii beeyta? Nama waasii godheeyu galata galata galchuuf ittiin jirtu, jazaakallaa jechuutti hin jirtuun. Idan duuba yaa ikhwaanii, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala haakadha. Gaafa gartee ergamaan Rabbii gaara Uhud irratti ol ba'e. Laala, gaarri Uhud akkatti gartee rasuula beeku. Gaara Uhud gubbaarra ol ba'an ergamaa Rabbii taak rasuula salawaatu Rabbi islaam alayhi, Abubakar Siddiiq radiyallahu anhu, Umar ibn Khattaab radiyallahu anhu, Usmaan ibn Affaan radiyallahu anhum. Wayta isaan gaara Uhud irratti ol ba'an gaarri Uhud sosso'e. Maal jeen rasuul? Uthbut yaa Uhud jeen. Fa inna alayka nabiyyun wasiddiiq washahiidayni jeen. Laala, Abubakarii fi Umar odoo lubbuun jiranii shahiidayni jeen. Odoo lubbuun jiranii shahiidayni jeen. Abubakar eenyu ajjeese? Umar eenyu ajjeese? Abiluulul Majuusii ajjeese. Odoo inni salaachisu jiru waraane. Usmaan eenyu ajjeese? Khawaarijaa gartee Masrirraa, Sooriyaarraa, Iraaqirraa kaanii qawqaayii ummata humaan beeyne. Juhaalu naas dhiiga Usmaan gad naqan. Dhiiga Usmaan gad naqan, ati sirriitti hin bulchitu jedhaniini. Ali ibn Abi Xaalib eenyu ajjeese? Usmaan Khawaarijaa, Ali ibn Abi Xaalib illee Khawaarijaa ajjeese. Abdurrahmaan ibn Muljim nama jedhamu. Aliyyi isaa salaachisu jiru ajjeese. Laala. Laala, musiibaan gaafas banamtee jechuudha. Gizee Umar ajjeefamee balaan ummata muslimaatti banamte. Yeroo sanitti Umar ibn Khattaab, Abubakar Siddiiq, nam jahaan nabiyyummaa himate. Nama jaha. Nama jaha gartee nabiyyummaa, nuti nabiyyi. Kaanis hanguma gosa gosa isaa san irratti nabiyyi. Kaanis kutaa san irratti ani nabiyyi jee lafaa ka'e. Sigalee kutaa achi aanu anaan nabiyyi. Dila san duuba loleenii jihaadatti godhee dam isaan godhe Abubakar Siddiiq. Namni akka Abubakar Siddiiq wayita rasuulli du'e fattaname hin jiru. Fatanaa guddoo. Kaan achiin hanga san fudhatee ani nabiyyi jaa. Abaluun nabiyyi keenya boo nuti sin beeynu jedhin Abubakariin. Sin beeynu, ati amiiratti sin beeynu. Kaanis achi ani nabiyyi jaa. Idan tuni musiibaa. Kanaafuu namni dhiiroo as dacha'aa diin irraa waa baradhaa. Walaakin immoo yoo diin irraa homaan beekne amantii islaamaa irraa hin dubbatin. Hin dubbatin. Laa budda tana ni jenna nuti illeen. Amantii islaamaa irraa dubbachuu hin dandeessa. Walaa jaahila walaa abbaan fedhe. Wallaalaan diin islaamaa irraa dubbachuun ta'u. Wallaalaan waan beekuu, waan beektu irraa dubbadhu. Waan beektu irraa dubbadhu. Shari'aa islaamaa irraa dubbachuu mirga hin qabdu. Anta jaahil, ati wallaalaa. Gaafni ati mirga qabdu waan beektu irraa dubbadhu. Akkas jee Rabbiin, akkas jee. Namni waan beeku irraa haa dubbatu. Waan beektu irraa dubbadhu, namni si dhorku hin jiru. As bahi dubbadhu. Waan beektu irraa. Waan hin beekne immoo irraa dubbachuu namni si hayyamu hin jiru. Namni si hayyamu hin jiru. Lennahu wanni ati gartee dubbattu kasaaraa. Kasaaraa fiddi. Rakkoo fiddi. Hawaasa jidduutti. Rakkoo fiddi. Ummatul muslim jidduutti. Ummata muslimaa jidduutti. Idan tanaafuu Allahumma laa ta'akhudhnaa, yaa Rabbi nun qabin jechuu bar. Akkuma Nabiyyullah Muusaan jee, bimaa fa'ala sufahaa, waan gowwooleen umaan beeyne jaahilli dalagu nun qabin yaa Rabbi. Waan jaahilli ja'uun hawaasallee gartee akka waliin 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 dhoyin. Waan jaahilli ja'u arraata jaahila irraa beenu kabiraa akka waliin tuyne san dhaamnaa jechuudha. Arraata gartee jaahila irraa behe, humaan nama humaan beeyne irraa beheen sigalee akka namni waliin tuyne, akka namni waliin arrabsine wanni nuti dhaamnu. Hawaasni gartee arraata jaahila irraa baheen gartee fuudhee deddeebisee amma ammatti sigalee taappeellaa godhee gartee irraa dubbachuun barbaachisu. Hin barbaachisu. Namni waan jiru keessatti yaada. Waan dabre dabree dhiisaa. Hada huwa. Wani dabre dabre dhiisaa. Immoo wallaalaa nama akkasii gorsaa. Gorsa. Sanii achitti waan kana deddeebisuun faayidaan takka keessa hin jirtu. Faayidaan takka keessa hin jirtu. Yoo namni tokko irraa dubbate ga'ee, walaakin immoo wanni nu deebise waan deddeebitu agarreeti. Waan jaahilli san jee dogongoraan jee, wallaalaan jee wallaalummaan jee. Ka wallaalummaan jee gorsaniiti kaaniinis hin je'inaa dhaabaa jechuun hin barbaachisa. Lanna wanni kun gizee deddeebitee wanni kun khaxara, khaxarun aziim. Khaxarun aziim. Akkuma gartee uummanni nu waan takka ta namni biraa dogongoraan jee as bahanii dubbatan. As bahanii wanni kun maa akkana ta'a je'an. Isan nutilleen as baanee dubbachuun dirqama gartee nurra jiru. Dirqama kitaabni nurra kaa'e. Dirqama gartee rasuulli salawaatu rabbi salaamu alayhi nurra kaaye. Akkasi beekaa. Akkasi beekaa. Maa dubbatta yoo jennee ni dubbanna. Ni dubbannaa jechuudha. Uummata keenya dirqama ittiin wallaalaas gorsinee kaaniinis jalaan fuudhinaa jennee sadarkaa rasuulaa himuun abbaa fedhee wajji wal qixxeessuun hin ta'u. Rasuula salawaatu rabbi salaamu alayhi. Nabiyyi jechuun ajiib. هذا خط... كلام خطر جتش بدأ فلان نبي جتشون دورك. إذن إيجا قرتي عمر بن الخطاب، عمر بن الخطاب خوان قرتي وافقت ربي سلاسا جي ربي غي واسدين كنا ميجي واسدين قرتي عمر بن الخطاب ربي كنا موانا جايبا مالجي يا رسول الله جين إرقما ربيتين سلا قرتي مقام إبراهيم كان سلا مسلا تشير مسلا أني جناني ربنا آية بوسه واتخذوا مقام إبراهيم مصلى جين. عمر بن الخطاب ويت رسولان يا رسول الله جين سلا مقام إبراهيم كان ركم لما تسلا أني جين واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى. قرد عجيه قرتي ربنا آية بوسه وافق عمر بن الخطاب. قلنا ميت والربين أزلي كتبه عمر بن الخطاب كيسان به واحد. إذن دوبا عمر بن الخطاب واحد كنا مي وانجي رسول الإسلام عمر إن كان الله عليه مالجي لو كان نبيا بعدي لكان عمر بن الخطاب جي نبيين أنا بودو سوجراتي عمر بن الخطاب تا ولكن لا نبي بعدي جي إمو أنا بود نبيين انجرو أنا بود نبيين انجرو. إذن تناف نبيين عالم قوتو دا رسول صلوات ربي السلام عليه عالم قوتو ولا صومالين نبيين قبدو فرنجين نبيين قبدو سيقولي ولا أورومو نبيين قبدو ولا أماري نبيين قبو سيقولا نبيين عالم قوتو رسول صلوات ربي السلام عليه. إنا أرسلناك رحمة للعالمين تيك خلاص قناعة جيو سيقولي دبا دبا جلمور وما أرسل إنا أرسلناك رحمة للعالمين. عالمني خنين إن يعلمني الجن والإنس عالم الجن والإنس جني في إنس ترجمه بعثت إلى الأحمر والأسود قراتشا في أدي ترجمه. وهكذا قال المصطفى صلوات ربي وسلامه عليه أكزي رسول الله أنا ديمتيس قراتشتيس إرجمه تنجر ما أسكنني نما قرتي أنبياء والرئيس درا أكجرو قصة ترجمن قصة ترجمن نبي الله عيسى إن إيه إن لطفوت إسرائيل بقوش لا لا أني أكجرتي هولات تجرتي ورا بني إسرائيل كبده تين إرجميجي بني إسرائيل تين إرجميجي يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم قرآن خيني خيسة جل بايبلا خيسة إني لطفوت لإسرائيل بقوش لتلاقوت جي أسكن أني عالم قوتو فين إرجمي نبي الله عيسى خجو أسكن أسباسمي انجرو انجرو يجو انجرو تنافو أدبوش أدبو ردو أدبو ردو وانجتوف كيسا باس يادي تيادي دبدو وان دبت أتي جاهلا سيني مليو زيتاي سيقلي صدركانا ما قرتي ملين أولكاسون دبينا سهرانو تقدم في دينا. إذن وهذا ربي سبحانه وتعالى نما خنواني ربي بردا جوف أديم سوان دليدو غيزت وانا سويدو غيزت وان قوتو غيزت كتابة خنا على ديمنا نتي خطر عظيم. تنافو كتاب كتاب ربي تشاني دين ربي هاك أبنو سلام ما قرتي وان ربي جو قرتي هافدنو هافدنو ربي سبحانه وتعالى صومن اللي دياتي نما يقرتي أفوينا ولين جنة غرا قرتي كتاب ربي هذا تشانو أكاس إن شاء الله. بارك الله فيكم. ربي سنر رجالته جزاكم الله خير جزاء. باتيل باتيل أنا رما رفتي ربي قرتي دليتين وحديثو Rabbi nu araaramuu, Rabbi jecha isin jaalannaa. Nuti nam tokko gartee cufa rabbumaa jecha jaalannaa. Waan jiru maal jettan? Warri koomentiitis ho'umatti fatwa jira beektaa? Warri andara warra koomentii kanaan nu kofalchiisa. Dubbii koomentii tanaa beektaa, balaa cufa fidu jira. Dubbii koomentii tanaatu balaa cufa nu gandandaaru jira. Cinqii biraallee nu gaffitu jira. Suutuma jaamee isin safara koomentii suuta. Bikka seentan cufa, bikka quraanni qaraamus, bikka siyaasaan deemtus cufatti koomentii tanaan gartee tana ta cinqii fidu jirtu. Suuta deemaa. Suuta deemaa. Koomentii gamaa gamana laalaa, waan barreessitan itti yaadaa barreessaa. Gamaa gamana laalaa, waan barreessitan itti yaadaa barreessaa. Maal jettan? Akkasii, insha Allah. Galatooma, jazakumullah khair jazaa wa barakallahu fiikum. Wanni jiru beeyta, insha Allah, soomana baatii arraan tara qaniin meeqa? Arra 8. Insha Allah, torbaan dhufuu waa'ee ahkaama soomanaa ni eegallaa bi'idnillah. Darsiin dhaabne, silaa'uu darsii dhaabne, darsii tafsiiraatii fi tawhiidaa dhaabne wulii. Insha Allah, yoo dandeenye waa'ee salaataa fi soomana oofna. Salaatallee sirritti dhaabbannee gartee barsiifna, dhaabbannee sirritti akka lakki hin dawwalina. Ittiin waraabu jira, ittiin waraabu jira. Har'a moobaayil tokko tokkumatti daataa guuteeni, dhiifama nu godha. Isin irratti hin cufaa gizee live irra waan hin jiruuf, moobaayil live irra jiru irratti yoo dawwaltan isin irra waan hin cufuuf dhiifamaan isin gaafadha. Jazaakumullah khair jazaa, baarakallahu fiikum. Hayyaa, yeroo nama live keessa hin jirre anilleen gaarii jettu warra godha akkasi. Tanaafuu, insha Allah, proogiraama akkasi sagantaa godhannaa yoo Rabbi jee. Nu cufti gartee afooynaa waliin anti afooynaa, dhiifama naa godhaa. Yoon gartee dilaan Facebook kana eegalerraa fi Paltalk irraa namni inni itti balleesse yoo jiraates dhiifama naa godhaa. Afooynaa lillaahi, anilleen dhiifama isinii godhe. Antiyyaa kana booda ana haasoo illee dhiifama godheef. Kana hamatee sheektichi kun maalumaa, sheekni kanaa kun jee gartee na hamatees dhiifama godheef. Amma taama booda ammoo hin godhu. Isinii galtee? Taama boodaan godhu guututti isinii godhe yoon jee ganna fudhattanii beeyte. Tanaafuu ta ammaa afooynaa ani isinii dhiise, kana boodaa dubbatellee dhiiseefan dhiifama isinii godhe. Akkas, afooynaa lillaahi. Maaliif baatiin baatii araaramaati. Irra guddaa wani dhaamsa dhaamu, warri gartee rahima rahima gartee wal murtan, yaa warra rahimaa, yaaboo soomana kana rahima kanatti dawwala. Yoo isaan isin kan jalaa kaasuu didan isin irra hin jiru, miseejii kaayaaf sigalee. Ayyee, ayyee, baga Rabbi jecha naa dhiifte. Warri dhiifama naa gootanilleen jazaakumullah khair jazaa wa barakallahu fiikum. Anilleen dhiifama isinii godhe, Rabbi jecha isin jaaladha. Ee, afooyinaa lillah, afooyina, insha Allah. Akkasi, tanaafuu warri gartee rahimaa wal dhabdaniis ee miseejii kaayaaf. Ka gartee yoo itti dawwaltan kiyya amaana dawwalta siin ja'uus, hayyee, waliin dawwaluu dhiifama naa godhi hojiini. Akka gartee Rabbii subhaanahu wa ta'ala dalagaa teenyaa hattaa yasxaliyaa gartee warra lama malee guyyuu gartee dalagaan isaanii ol baati. Warra lameen gartee waliin oodu, rahima wal muru san Rabbi nurraa qabu. Wallaahi, jabaadhaa, jijjiirama agarsiisuu qabdan. Yaa warra gartee asitti nu hordofu, suuta jaa, barruunillee waliin tuqinaa. Awwaan isiniin jiru, isiniin jaaladha. Barruu waliin arrabsinaa, waliin tuqinaa. Isin muslima, isin obboleeyyan, isin tokko, afaan tokko dubbattan. Sigalee jaalaluma gartee diiniif as dhuftan, waliin arrabsinaa, waliin tuqinaa. Wal hin tuqinaa. Bikki tun ammaas bikka itti wal arrabsanii miti. Bikka wal tuqanii miti. Bikka takkatti illee wal hin tuqinaa. Wal hin arrabsinaa. Wal jaaladhaa. Sigalee zamana wal arrabsan keessa hin jiru. Zamana wal jaalatan, wal cinaa dhaabbatan san keessa jirra. Zamana isinii kun tokko taatanii wal jala yaatan sani. Kanaafuu insha Allah wal jaaladhaa, wal hin tuqinaa. Bikki tun gartee akka masgiidaatti lakkaawa. Bikki tun bikkuma qaala Allahu qaala Rasuulu irraa jennu. Isinii galu jiraami. Kanaafuu duuba insha Allah Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa dilii teenya gartee ta dabartee soomanni kun beeki yerootti gartee firraa namni kun gizee xurii qaama firraa dhiqu qacoollo barucuudhaan firraa rirrigee firraa baasa. Nutillee yeroon gartee dhiqannee gartee xurii firraa baafnu baatiin dhufte baatii araaramaa baatii gartee ashahru ramadaan jedhan baatiin soomanaa tun madrasatu taqwaa beeki madrasaa sodaa rabbii. Dhugaa dhugaa hiyyummaan hiyyummaa caaltu hiyyummaa diini wallah waan jee beeytaa yataama jechuun jee yataamaa jechuun nama gartee haadha abbaa dhabee miti jee yataamaan nama adabaa fi ilmii dhabe yataamaa jechuun nama adaba dhabe adaba hin qabne ka ilmii hin qabne sanii bar yataamaan irraa maayyii sani waan ajaa'ibaan na yaadachiiftee hoyi irra hiyyummaa miskiina namaa yoo ja'an nama jaahila humaan beeyne diin isaarraa amantii isaarraa jaahila irraa maayyii ka waan takka gartee waan rabbiin isa uumeef hin beeyne ka dalagaan isaa waan biraa akkasi kanaafuu yaa ikhwaani jabaadhaa Haaya haaya Sabriina Ali ayyee ayyee galatoomii anilleen du'aa isiniif hin godhaa rabbi isin haa milkeessu uktii tiyya jabaadhu insha Allah rabbi si haa laaffisuu alkuu gartee namaa taa'ee caqasullee rabbi si haa godhu si haa laaffisu ayyee ayyee ka du'aa hin haa godhi jees rabbi walumaanuu anaa fi isinis nu haa qajeelchuu niyyaa teenyallee rabbi nu haa guutuu kaatimaallee rabbi nu haa tolchuu kaatimaa rabbi nu haa tolchu imaanaan rabbi nu haa faayu imaana jechuun taphaa miti warra rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa imaanaan faaye rabbi nu haa godhu inshallah duuba akkasii yaa obboleeyyan kiyyaa wallaahi ani jaalaluma gartee diinii qabuu fi jaalala teessan ka rabbiin gartee narra kaayan illee waanin baradhe gartee dhufee isinitti himu malee za'aa tana za'aa silaa rafani agartee za'aan tun za'aa silaa namni firraa rafuu beek subii booda namni amma rooba akka ajaa'ibaatti jira amma rooba sa'aa silaa middilibsii jala seenanii ofirraa rafan ol deebi'anii walaakin dirqama rabbiin nurra kaaye san guutuufi dirqama rabbiin nurra kaaye guutuufi Mee xiqqoo dubbii jabduu harkaa na qabaa du'aa'ii naa godhi. Aya bismillah alhamdulillah rabbil alamin assalatu wassalamu ala rasuulillahi sallallahu alaihi wasallam obboleessa kiyya dubbii jabduu tana laaftuma rabbi si haa deebisu waan ati niyyatte ta ati niyyatin illee cufa gartee rabbi si haa godhu rabbi si haa godhu yaadaa fi muraada kee rabbi si haa guutu siifis fakkaataa akka keetii kan rakkachuu jiruufis fakkaataa akka keetii ka gartee dubbiin jabduu harkaa qabdu obboleeyyan keenya ka dhiiraatis ka dubraatis waan jabduu isaa harkaa qabdu cufa rabbiin gartee laaftuun rabbi haa deebisuuf yaadaa muraada isaanii rabbi haa guutuuf namayyuu yaada isaa muraada isaa khaaliqni keenya ni beeka anatti qabi aboo yaadaa muraada keenya rabbi nu haa guutu ee rabbiin subhaanahu wa ta'ala nu haa guutu akkas yaada abbaa keenya ka jirus rabbi rahmata haa godhuuf Ka du'eefis rahmata haa godhu, ka jiruufillee rahmata haa godhu. Haadha abbaa keenya ka du'eefis rabbi rahmata haa godhu, ka jiruus rabbi nu haa qajeelchu. Ee ka jiruus warra gartee hajjii geessu rabbi nu haa godhu. Akka gartee kalee obboleessa keenya jee dubbiin hajjii san dubbii mataa nama nyaata. Abbootii teessan manguddoo deemuu hin dandeenye. Azaan godhina hajjii geessine jettanii taakka. Ummata waa takka hin beeyne, abbaa kee ka humaa hin beeyne, ka diin irraa humaa hin beeyne, ka darasaa barsiiftu godhaaf. Hajjii geessuu wayta feetan soomana kanarraa taa'a barsiisaa hajjii akkatti godhan. Taa'a barsiisaa yookaan firraa maallaqa san madrasuma jaalaa yookaan manguddoon achuma haa nyaattu firraa. Haasaawa manguddoon firraa haa nyaattu. Manguddoon itti tajaajila. Isaan itti tajaajilamanii isaan yoo itti gammadan irra wayyaa. Akka gartee hay maali ayyoo maal taate tokkoon alaa qaba Ameerikaa jettan sanirraa as na fidee kun akkanatti gartee daaraa na godhe. Rabbummaan jazaa isaa isaa kafalu yoo jette egaa kaabaa jalaa ati dhukkeen si kaate beek. Ati dhukkeen si kaate. Kheyriin dalagatti gartee sharrii waliin qabatte. Khalatu amalan saalihan wa akhara sayyi'aa gartee. Kanaafuu namni gartee odoo humna qabuu geessaa yoo dandeessan isinilleen odoo humna hin qabdanii hajjii dhaqaa. Hajjii dura sirrattuu wajjabe ati faashina godhattee ayyoo fi abboo gartee achi cinkita. Dura hajjii sirra waajiba. Yaa nama Ameerikaa jiru, ka Awurooppaa jiru, ka Awustiraalaa jiru, walaa ka bikkayyuu jiru, Kaanaadaa jiru, walaa ka Afrikaa jiru, hajjiin dura sirra waajiba. Odoo abbaa odoo ifiin dhayne abbaa geessa. Odoo ifiin dhayne ayyoo geessa. Dura hajjiin dura eenyurra waajiba. Nama maallaqa qaburra waajiba. Dhaga'i qajoollotti gurra si calawi. Hajjiin dura nama maallaqa qaburratti waajiba. Ayyoo fi aabboo irratti waa takka harkaan qabanii waajibaa miti. Ati dura ka maallaqa harkatellee waajibaa deem dhaqi. Deem dhaqi. Haadha huwa jaalattuu jibbituus. Kanaafuu Wallahi nama gartee amantii islaamaa irraa garagale murtaddiidha. Murtaddii yoo dowlaan islaamaa gartee jiraatte yoo toobate toobate yoo deebi'e deebi'e yookaan yuqtal. Walaakin dowlaan islaamaa hin jirtu wanni godhan hin jirtu. Wanni godhan takka hin jirtu. Kanaafuu murtaddiidha kaafirun khaarijun anil milla millaa keessaa bahe. Khalaas akkasi. Kanaafuu isin warri gartee yaa rabbi. Tanaafuu namni gartee gutakkallee amantii isaa barachuun tanaaf gaarii. Muzabzaba ta'a namni. Asumatti islaamawaa asuma kafra. Sigalee irra guddaan nutuu murji'aa taane dhumne. Irra guddaan nutuu murji'aa bar. Murji'aa jechuu beektanii? Warra gartee namni takka laa illaa jennaan warra jannataati jiru. Naaf nutuu akkasuma jirraa bar. Namni laa illaa jee jannata. Insha Allah nuti jannatuma seennaa. Salaati kaafoo awoo ni salaanna insha Allah. Galee warra jannataati rabbi jannata nu haa kennu jaa. Hin salaatu immoo hin salaatu hin sooman. Rabbi warra jannataa nu haa godhu boo jaa. Murji'aa ajaa'ibaati ganda keessa guutte murji'aan. Murji'aan ganda keessa guutte. Bikkayyuu murji'aa jira. Murji'aa jira. Murji'aa jechuun beektanii murji'aa jechuun firqaa yoo gartee ati laa ilaaha illaa yoo jette warra jannataati warra jedhu. Feetu zinaa godhi, feetu farshoo dhugi, feetu waan namaati ati warra jannataati warra jedhu. الرزق أيه أيه إن شاء الله بسم الله الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم obboleessa kiyya sii fi haadha mana keetiillee rabbi gartee jannataan isin haa qananiisu umrii dheertuu rabbi isin haa kennu ilmoollee ilmoo diin gartee isin haa kennu risqiillee ta halaal rabbi isinitti haa cabsu haadha mana keetii ta amrii tee gootu ta atillee amrii isii gootu ta waliin gartee jaalala gartee aliyyii fi faaximaa rabbi haa godhu jaalala bareedduu jaalala rasuulaa fi salawaatu rabbi islaam alayhi aayishaa ta gartee rasuula islaam yaa aayish jehuun yaa aayish wayta yaamullee maqaa tolchee aboo jaalala akkasii rabbi isin haa kennu jaalala ajaa'ibaa ta rasuulli salawaatu rabbi islaam alayhi nu barsiise sigalee yoomma namni gartee jaartii jaartii yoo qacooloo tolchee yaame sigalee imma moori gadiin nagarree waan jehuun Aya. Namni garii waan jehu hin agarre ijoollee jaartii maqaa bareechee yaama. Sigalee wal yaaman hanii faa waliin jaan. Jaartiidhaan hani yoo jee jaarsiniis hani yoo jettee numaan qabuu beeka. Maqaa jaalalaati. Immoo haniin torbaan tokkoo fi hanga aruuzaan taatu immoo haniin ilaamaayyii jiraachuu qabdi. Hanii guyyaa keessaa hargeessa godhan hin taatu. Sigalee guyyaa keessaa. Ani hanii booda gartee hargeessa deebisuun kasaaraa baddu. Kasaaraa baddu. Lanna'uu akka gartee isiin hargeessatti hin deebifne hin deebine godhuu qabu danda'uu qaban. Isaan lachuu jechuudha. Idan tanaafuu maqaa bareechee tolchee yaama rasuulli salawaatu rabbi islaam alayhi. Aayishaadhaan maal jedhan yaa Aayish. Haazaa Jibriilun yaa Humeyraa jedhanii barbareechee yaa adii tiyya. Allahu akbar. Dhiiroo gurraattii yoo kam jaaniin, jaartii yoo gurraattii taate yaa gurroo tiyya jaaniin moo moo aduma tiyya jaaniin? Isiillee yaa bareedduu tiyya homajiinati. Sigalee gurraattii illee bareedduu beek. Sigalee gurraattii keessi daabaa jira. Sigalee silaawuu adiin adii gurraattii illee waan biraa fakkaattu. Isin daalaal magaala yoo taates umaa ficaa faranjii san firraa eegi. Guyyaa keessaa fi diddibdee if wanni hin godhin, bareeddu ati, maashaallah. Tanaafuu si jaalata. Kaan gartee wanni jiru bash bash akkasi. Tanaafuu maqaas babbareechaati wal yaama. Galee yoo magaartii namni tokko, namni gariin gartee jaartii yoo bareechee yaamee wanni jiru, ish nurraa os gaa, ish maaluma godhataati. Gizee silaa nama yaamanuu nama hin yaamtu. Siin jetti faa, siin jetti faa. Tanaafuu ati tolchiituma yaami. Ati tolchiituma yaami. Maaliif yoo jette, hadiisa. Rasuula salawaatu rabbi islaam alayhi yaa Humeyraa jee yaama. Aishaa adii adiidha. Yaa Humeyraa, yaa adii tiyya jechuudha. Idan tanaafuu jaartii yoo adii tiyya, bareedduu tiyya yoo jettee yaamte, huma bareedduu akkasi. Tanaafuu daa'iman jaarsaa fi jaartiin wal jaalachuu, amma amma jaalala walii ibsuu akkasi. Dimokiraasiin jaalala wal harkaa hin fuute. Dimokiraasiin jaalala isan harkaa fuute akkasan isiniif deemti waarraan bahin. This is America, this is Marre, this is Mitikisho odoo jaanii sigalee amrii walii godhuu dhabuun cinqi. Text ta'e harkee private meegaa naa mijjooytu mobile wanni godhutti hin jira. Mobile irratti waraabu jira. Irra mobile kaan daataan qabu kanumattiin daataa naqee ifaan dhaameeti eda ifaa malee bullee ganama kana dhufee rabbi fidee isinumaa jee rabbiin fidee ifaa kana, garuu immoo waa ifaan hin jiru. Saniin daataa kaardii maallaqaan itti naqee mobaayiluma tokko irra naqee daataan nama nyaata hedduu. Kanaafuu saniin gaa mobile kaan irratti kaan lafa kaayee kanarratti isin xiqqoomee waluma buhaarsinaan beektaa. فذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Isinilleen haraara qabdan, haraara ta'e isin tan isin baasu. Namni kun taa'ee inni eeggata, nama taa'ee inni eeggatu kana yoo dubbummaan jabduu taate malee, yoo ifaan hin jirre, yoo na dhukkube, yoo du'e qofa gartee ka waliin agarre, insha Allah. Akkasi gaafaan du'ellee yaa rabbi raamata godhiifi raamatuma naa karadhaadha. Sheekh Anwaar tokko yaa boo rabbi raamata haa godhuuf jaatu. Egaa raamata naa kadhaa, tana isin bira kaaye, insha Allah, tana isin bira kaaye. Akkasi akkasi. Tanaafuu insha Allah rabbi isin haa milkeessu, rabbi isin haa milkeessu. Wallahi ani rabbi jecha isin jaaladhaa. Jaalanaan isin jaaladhurraayee namni kun gartee na naasisa. Namni kun hirriiba dhabeeti ta'a, hirriiba dhabee namni kun taa'ee si eega. Nama hirriiba dhabee taa'ee si eegu kana gizee ati hafte, gizee guyyaa feete haftee, guyyaa feete wanni taatellee gaarii miti. Namuma akkanatti obsee guyyuu asuma taa'u rabbi na haa godhu. Obsa rabbi na haa kennu. Allah Allah Allah, dubbiin jabdu. Obsa rabbi na haa kennu, inshallah. Akkasii warri gartee gaa gabaabdutti as keessaa warri na dhageessan, warri maallaqa nutti ergitan, inshallah yoo rabbi jee mijeeffachuu jirraa. Warri gartee lammiif maallaqa nutti ergitan, lammiin lammiif inshallah du'aayii godha. Maallaqni keessan nagahee jira, inshallah mijeeffachuu jirraa. Odoo soomanni hin geenye gartee, odoo soomanni hin dhufne dhab jennee geessinee isinii deebina, inshallah. Guyyaa san isin beeksifna qacoollotti. Baarakallahu fiikum, galatooma akka malee. Kanaadaa, Awustiraaliyaa, warri community Awustiraaliyaa, Awustiraaliyaa, maashaallah, Kanaadaa, South Dakota, Norway, bakka biraa hangana bakka biraa ni jira kaan hin dogongorre. Kanaadaa ni jiran, warri Kanaadaadhaa nutti ergee, Awustiraaliyaa lama, South Dakota Ameerikaa sadii, Norway, bakka hanga sun biyya hanga kana, biyya hanga kana akka ajaa'ibaa du'aayii goonaaf, akka ajaa'ibaa du'aayii goonaaf. Warri kun maashaallah maallaqa qacoolotti erganii rabbi jannataan haa qananiisu, inshaallah. Qophii irraan jira, inshaallah. Mijeeffadhee akkasitti wayitaan geessee waan ergamees, maallaqa ergamees, eenyu faan akka erganiis sagalee gaafasii irraa dubbadha. Amma irraa dubbachuun fedha. Kaanaadaa Kaalgaarii eessa sirrii? Kaanaadaan Kaalgaarii, Kaanaadaa gizee jenne sirrii. Kaalgaarii warra rikardii cabse. Barana masgiida illee kunoo bituudhaaf warra gartee $120,000 guurrate. At least jechuudha. Warri Kaalgaarii jabaatan. Kaalgaarii Kaanaadaa irraa, Ameerikaa irraa Saawus Daakoota, Awustiraaliyaa irraa Meelboorn. Meelboorn taraa tana jechuudha. Noorweey irraa ammaas biyya san aboo irraanfadhe. Numaan katabe garuu Noorweey irraa illee biyya takka. Maashaallah, warri natti ergee Manisootaan amma hin jirtu. Haqa himuu wayyaami. Manisootaan hin jirtu amma. Waan hin jirre gartee nutti hin dayinaa. Waan hin jirre nutti hin dayinaa. Amma hin jirtu, Manisootaan tapha keessa hin jirtu. Amma tapha keessa warri jiru Ameerikaa irraa Saawus Daakoota. Ameerikaa irraa Saawus Daakoota warri tapha keessa jiru. Noorweey irraa ammaas biyya takka, biyya takkitti san qabachuu dadhabee. Kanaadaa irraa Kaalgaarii tapha guddaa maallaqa wayyaa erganii beeka. Kaalgaariin. Sigalee Awustiraaliyaa irraayis Meelboorn. Maashaallah, community gartee Awustiraaliyaa haa galatooman akka malee. Fi gartee jammaa gartee Abbaa Mahamad Awustiraaliyaa irraa, akkasumatti Noorweey irraa. Kanaafuu Noorweey Osloodhaasa mee warri Noorweey yoo jiraattan darasaan tiyya. Akkasi, tanaafuu Siyaatiloo hin jiran. Walaa Siyaatil, walaa Manisootaa, walaa maalii hin jiran. Walaa Atlaantaa hin jirtan. Eessa jirti? Mee lammii teessan biraa rafu jirtaniif. Egaa hin jirtan Atlaantaas. No way. Egaa Denver Ameerikaa moo? Saawuz Daakootuma gaa, Saawuz Daakootaa, warri Saawuz Daakootaati. Warri Saawuz Daakootaa ergan. Atlaantaan hin jirtu. Badhaaso. Badhaaso. Aboo kun badhaasoo, badhaasoo warra hirnaati boo, bishaan poostaati. Badhaasoo keenya tokko dhiiroo. Atlaantaa, Atlaantaa hin jiru, hin jiru. Egaa har'a dhiisi isin bira kutte. Kaalgaarii number one from Canada. Kana Kaalgaarii number one. Biyya Arabaatis hin jiran. Hin jiran, biyya Arabaatis. Hin jiran. Abadan. Kaalgaarii number one from Canada. Hayyee, namni Awustiraaliyaa dawwalu jirtan, isin irratti hin cufa. Moobaayilii irra, moobaayiliin itti waraabuu jiru dawwalu jirtan. Moobaayiliin itti waraabuu jiru irra dawwalu jirtan. Egaa Awustiraaliyaa number one. Eessa keessaa? Meelboorn jechuudha. Community Awustiraaliyaa haa galatoomanii. Maashaallah. Chicago no, hin jiran. Denver Colorado no, hin jiran. London hoo sheeka? No, hin jiran. No way, hin jiran. Melbourne Australia. Awurooppaa irraa Norway number one. Norway. Maashaallah. UK a'a, hin jiran. UK hin jiran. Hayyaa dhiiroo, kamtu mala? Irratti waraabu jira moobaayil. Moobaayil irratti waraabu jira, boodaan isin dubbisa. Siyaatil hin jiran. Hin jiran. Namuu beektaa, warra biyya jiru kana gartee wanni jaa. Egaa. Maashaallah. Kanaadaa irraa Kaalgaarii tiik number one. Ameerikaa irraa Saawuz Daakootaa number one. Ayyaa deddeebisan taa, warri Awustiraaliyaa narratti hin dawwalinaa. Egaa akkasi sakandii zuurii lamadaa tanaas warri erge hangasi. Warri erge hangasi. Warra gartee jammaa Awustiraaliyaa hedduu galatoonfannaa, community Awustiraaliyaa haa galatoomanii. Bikka takkatti haa addaan hin bahin, Oromoon teenya natti ergan tokko ta'anii. Awustiraaliyaas akkasumatti, Kaanaadaas akkasumatti, warri Kaanaadaa gartee Kaalgaarii jechuudha. Tokko ta'anii Oromoon gartee tokkummaan natti ergan. Noorweeyis akkasumatti tokkummaan natti ergan. Haa galatoomanii, maashaallah. Maashaallah, galatooma. Garuu hangee ergan amma himuu hin fedhu. Gizeen himuu barruu wajji, waa cufaa wajji, maallaqa isaanii kana dhufee barreessee katabee jira. Yeroon karaa bu'een erga. Yeroo karaa bu'een waan hin bitee wajji, liistii warra gartee erganii wajji. Akkasitti gartee hima malee isan gate. Maashaallah, garuu hedduu galatooma, hedduu akka malee, akka malee gartee lammiin lammiif nama fiitii dirmachuu akkas dhumaa warra yaame kana haala hin jirtan. Oromiyaa egaa hangaa yaame kana achi hin jirtan, ka biraa keessatti barbaada. Waan hin jee, Kanaadaa irraa Kaalgaariin jee takka, Awustiraaliyaa irraa Meelboorniin jee lama, Ameerikaa irraa Saawus Daakootaan jee sadii, Awurooppaa irraa Noorweeyin jee afur. Khalaas, afran kana haala hin jirtan. Bikka biraan jira dhiiroo kan hin yaadan hin jiru, hin jiru. Liistii harkaa hin qaba, waan ergame barreesseetiin fuudhe sigalee. Aha, garuu Manisoota $500, warri airportii maarree airportii moo maal keessa dalagu, $500 dhufe Manisoota. Rabbi isin fure. Ayyee, Manisootaan tun ugu takkaa jalaan baatu 500 kanaan isin dhahoomtan maqaa keessan. Ayyee, $500 dhufe, $500 dhufe, $500 Manisootaa dhufe. Gammada warri Manisootaa, 500n dhahoomtan maqaa. Irra xiqqaa maallaqaati Manisootaa ka dhufe jechuudha. Khataraa tanaati baannaa beekadhaa. Khataraa ta'anii immoo Manisootaatu irra guddaa erge jechuun Awustiraaliyaa fi khataraa duraatis Awustiraaliyaa fi Manisootaa. Khataraa duraa kan inni dheengadda geessee gaafattoo geessee dhufe jechuudha. Akkas. Kanaa achitti immoo warra hin beeku boon, warra uummanni san maal keessa akka dalagan ati guruupiidha akkasitti ergan. Airportii ennaan qofaltanii egaa akkasi. Tanaaf tanaa alatti if hin barbaadinaa. Warri biyya arabaa jirtaniis taraa tana keessatti if hin barbaadinaa takka. Warri gartee Atlaantaatis, warri Siyaatiliis, warri Torontootis, warri Edmontoniis, warri oof keessatti if hin barbaadinaa. Amma warri Awustiraaliyaa ganda biraattis keessatti wal hin barbaadinaa, Meelboorni malee. Akkas akkasii. Garuu galatoomaa hedduu. Isin cufti kan nitan abshiru, lammii teessan isin cufti gartee kan nitanii kana dhufe kanatti dhufeen baanaanii kan nitanii jirtan isiniis abshiru. Rabbi jannataan isin haa qananiisu, rabbi niyyaa teessan isin haa gootu. Ummata keessan cinaa dhaabbachuu keessaniin hedduu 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 galatoomaa jenna guututti. Oromoon gartee biyya alaa jirtan, Oromoon biyya alaa jirtan guututti galatooma, galatooma, abshiru, du'aa isiniif goona. Oromoon biyya alaa jirtan galatooma, galatooma guututti. Kanaafuu inshaallah nama keessan wallaahi amata meeqa guutuu kunu amal 2 guutuu busy jirtan, achi kannitan, achi kannitan, achi kannitan, achi kannitan. Wallaahi harki keessan lafa bu'uutti hin jiru. Rabbi gartee katana daranii rabbi isin haa kanu. Oromoon ififuu gartee akka isin mataa isiitti NGO jabduu taate agarree jirraa. Jabaadhaa, inshaallah, galatoomaa, jabaadhaa, rabbi isinirraa jaalatu. Akkasii inshaallah. Gaa har'a roobutti jira, roobni illee gosa biraati. Eenin beeka saniifuun jaabar gargaarsi bikka hedduu gartee. Amma warri Edmontoniis gargaarsa bikka biraatti ergu jiran. Taa'u jiran jechuu kiyyaa miti, isinii agaltu. Kan mana dhufee jechuu kiyya malee warri Edmontonilleen gargaarsa bikka biraatti qopheessuu jiran. Warri Atlaantaatis akkasuma inshaallah. Warri Siyaatiliis akkasuma. Isinii galu jira. Denveriis. Warraan gaa isteeta maqaan beeynees gaa hedduu akkasuma. Kanaadaa keessaas, Ameerikaa keessaas, Awustiraaliyaa keessaas, Awurooppaa keessaas. Hin ergitan jechuu kiyyaa miti, akkasi beekaa. Sigalee obboleeyyan keessan kan gartee bikayyuu rakkachuu jiru gargaaruu jirtan. Gargaaruu jirtan. Kanaafuu jabaadhaa. Tuni wal dorgommumaa, wal dorgommii isinilleen itti jirtan, hudduu duba gartee irraa dhaabbachuutti hin jirtanii. Nama keessan abadan odoo nuti jirru beela'utti hin beelooytanii jechuu jirtanii nama keessanii. Dalagaan teessan hedduu nama gammachiifti. Hedduu nama gammachiifti. Hudduu duba hin je'ina, abshiru. Kanaafuu rabbi gartee jazaa keessan isiniif haa galchu. Warri gartee $5 uumaan taane Doolaara 10 uumaan taane. Galata qabdan, galata qabdan Rabbi biraa, insha Allah. Akkasii, insha Allah, yoo Rabbi jee boru walit deebinaa. Halkan gaarii isin haa ta'u. Isin cufti rafaaf irra rafaa. Insha Allah, boru yoo Rabbi jee sagantaa haarayaan walit deebinaa. جزاكم الله خير جزاء وبارك الله فيكم. Gama kiyyaan السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nageetti.